Ladies and gentlemen, without further delay, I would like to welcome Dr. Zakir Naik, President of the Islamic Research Foundation. Alhamdulillah. Wassalatu wassalam ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Awalam yaral lazina kafaru anna samawati wal arda kanat ratkan fataqnahuma wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hay afala yu'minun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. My respected elders, Hangafoota kiyya kabajamoo akkasuma obboleeyyan kiyya jaalatamoo hunda keessanuu nagaya islaamaatiin assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu jeetiin isin simadha. Nagaya rahmataa fi barakaan rabbii ol aanee subhaanahu wa ta'aalaa hunda keessa wajjin haa ta'u. Mata dureen haasawa kiyya galgala irraa qur'aanaa fi saayinsiin ammayyaa wal simammoo wal didan kan jedhu ta'a. Qur'aanni kabajamaan waxyii xumuraa fi goolabbii kan ergamaa xumuraa fi goolabbii Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam irratti buufame. Kitaabni tokko kitaaba rabbiiti jechuudhaaf, kitaabni tokko waxyii rabbi biraa buufame jechuudhaaf qormaata barabaraa kan isa mudatu jala dabruu qaba. Duraan waggoota kumaan dura yeroon yeroo mucjizaa turte. Alhamdulillah, qur'aanni kabajamaan mucjizaa mucjizaa caalu. Boodarra ammaas waggoota kumaan dura wayita qur'aanni buufamu yeroon yeroo ogbarruu fi walaloo turte. Yeroo san keessa qur'aanni buufame. Alhamdulillah, hayyoonni muslimaa fi musliman tahinilleen qur'aanni kabajamaan kitaabban ogbarruu afaan arabaa keessaa isa hunda caalu ta'uu isaa irratti walii galanii jiran. Rabbiin subhaanahu wa ta'aala namoonni yoo dandahan waan qur'aana fakkaatu akka fidaniif qormaata isaaniif kennee jira. Suuraa Baqraa suuraa lammaffaa aayaa 23 fi 4 irratti wa in kuntum fi raybin mimmaa nazzalnaa calaa cabdinaa, yoo qur'aana gabricha keenya Nabi Muhammad irratti buufne kanarraa shakkii qabaattan, fa'tuu bisuuratin mithlihi, mee suuraa takkittii suuraa qur'aanaa fakkaattu fida, wadcuu shuhadaa'akum min duuni illaahi in kuntum saadiqiin, yoo warra dhugaa taatan waan rabbii achitti rabbi jettanii gabbartan yaammadhaa. Fa in lam tafcaluu, eegaa tanaan dura fiduu dadhabdanii, walan tafcaluu, ammallee fiduu hin dandeeysan, فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. إبدة قرآن سينا مربي كفري في أغاتاتين قبمو صدادا إبدي سن مربي كفري في قبويتيجا. بكتنت قرآني سورة قرآن فكاتو أكده فتني في أرم كفارة قرماتي. suuraan irra gabaabduu ja'amtu aayata sadi qofa qabdi. Jechoota muraasa qabdi. Hangammaa namni suuraa isii fakkaattu fide hin jiru. Inshaa Allah hanga dachiifi samiin jirtus namni waan isii fakkaattu fidulleen hin jiru. Arraan tana kitaabni amantii tokko walaloo haalaan bareedduu taateen addunyaan irra jiru tun diriirtuudhaa osoo je'e namni ammayyaa amanee ni fudhata? Hin fudhatu. Sababni isaa yeroon amma jiru tun yeroo ogbarruu fi walalootii miti. Yeroon ammaa yeroo saayinsii fi teknooloojiiti. Kanaafuu mee arraan tana qur'aanni kabajamaan kun saayinsii ammayyaa wajjin wal simamoo wal dhaba? Mee haa laallu. Qormaata baraa yowaahuu qormaata saayinsii dabruusaa haa laallu. Hayyuun fiiziksii beekamaa fi badhaafamaan noobeelii nagayaa Albert Einstein akkana jedhe. Saayinsiin amantiidhaan maletti naafa. Amantilleen saayinsii malee jaamtuudha. Mee waan kana irra haa deebi'u. Hayyuun fiiziksii beekamaa fi badhaafamaan noobeelii nagayaa Albert Einstein akkana jedhe. Saayinsiin amantiidhaan maletti naafa. Amantilleen saayinsii maletti jaamtuudhaa jedhe. Waan takka isin haa yaadachiisu. Qur'aanni kabajamaan kitaaba saayinsii yookiin S C I E N C E miti. Garuu inni kitaaba saayinsii yookiin S I G N S C ti. Inni kitaaba aayatootaati. Aayatoota 6,000 oltu mallattoolee 6,000 oltu qur'aana kabajamaa keessa jira. Sanniin keessaa aayatoonni 1,000 tahan waa'ee saayinsii dubbatan. Haasawa kiyya kan arraatii wal qabatee dhugaa saayinsii kan saayinsiin mirkaneeffate qofarraa hin dubbadha. Waa'ee tilmaamaa fi tiyooriiwwan saayinsiin dubbadhu. Akkuma nuti hundi beeynu tiyooriiwwanii fi tilmaamonni kunniin dhara tahanii argamuu danda'an. Theories and hypotheses, they take U-turns. In the field of astronomy, in 1973, Gama astiroonomiitiin bara 1973 saayintistoonni muraasni kan badhaasa noobeelii argatan ni jiran. Saayintistoonni kunniin akkaataa hawaan tun itti uumamte ibsanii turan. Haala uumamaa san Big Bang jaanii ibsan. Warri kun hawaan teenya tun jalqaba irratti piraayimarii nebulaa dhukkee jalqabaa turtee ja'an. Sanitti aanuudhaan wanni Big Bang yookiin dhoohinsa guddaa ja'amu dhufe. Secondary separation yookiin walirraa adda fottoquututti aane. Kun ammoo gaalaksiiwwan, urjiiwwan, pilaaneetiiwwan, aduun, ji'aa fi dachiin irra jiraannu akka uumaman taasise. Wanni kun Big Bang ja'ama. Qur'aanni kabajamaan dhimma kana waggaa 1400 dura gabaasee nuuf ibse. Suuraa Ambiyaa suuraa 21ffaa aayaa 30 irratti Rabbiin akkana jedhe. Awalam yara alladhiina kafaruu sa warri Rabbi mormu kun hin beeyne anna samaawaati wal arda kaanataa ratqan fafataqnaahumaa akka samii fi dachiin kutaa takkittii tan qaawni jidduun jirre walitti maxxantuu taate tan eegasii addaan buqqifne tahuun beeyne. Aayaan Qur'aanaa kun waa'ee Big Bang gabaabinaan waggaa 1400 dura haala kanaan dubbate. Saayinsiin waan kana dhiheenya kana bira gahe waggaa 30 yookiin 35 dura jechuudha. Qur'aanni kabajamaan suuraa Fussilat suuraa 41ffaa aayaa 11 irratti akkana jedha. Eegasii samii uumuu fedhe isiin aara turte. Duuba Rabbiin samii fi dachiin akki jedhe waaniin an isinirraa fedhu tolaa dirqitti dhagayaa dalagaa je'een. Samii fi dachiin waan nu keessa jiru wajjiin dubbii tee dhageenyeesiif gajjannee ja'an. Rabbi wayita samiin aara turtetti dachii wajjiin tolaa dirqitti walitti koottaa jee ajaje. Isaanilleen siif gajjannee walitti dhufnaa ja'an. Arraan tan akka saayinsiin nutti himutti jalqaba irratti wani dachii fi samiin irraa uumaman bifa gaasiitiin ture. Jechi afaan Arabaa Rabbi Qur'aana keessatti suuraa Fussilat suuraa 41ffaa aayaa 11 irratti fayyadame ammoo dukaan ja'a. Dukaan jechuun gaasii jechuu osoo hin taane aara jechuudha. Arraan tana saayinsiin waan jalqaba jiru san ibsuudhaaf jecha gaasii ja'urra kan aara ja'uutu itti dhihaate jechaa jira. Sababni isaa yeroon sun yeroo haalaan uwwituu turte. Yaadame Qur'aanni waan kana waggaa 1400 dura dubbate. Nuti dhiheenya kana bira geenye. Wanni hawaan yookiin yuunivarsiin kun jalqabarraa uumame bifa aaraatiin ture. That the earth on which we live, it is flat. It was in 1500. Amma dura ilmi namaa dachiin irra jirru tun diriirtuudhaa jee amanaa ture. Bara 1577tti namni Sir Francis Drake jedhamu eega dachiirra naannaween booda lafti teenya tun waan geengoo fakkaattii jedhe. Qur'aanni garuu suuraa Luqmaan suuraa 31ffaa aaya 29 irratti akkana jedhe. Alam tara anna Allaha yuuliju al-layla fi an-nahaari wa yuuliju an-nahaara fi al-layl. Akka Rabbiin halkan guyyaa keessa seensisee akkasuma guyyaa halkan keessa seensisuun beekanii waan tokko wal keessa seensisuun adeemsa suutaa fi dhawaataan raawwatamu. Halkan suuta je'ee guyyaa keessa seena. Guyyaanis suuta je'ee dhawaataan halkan keessa seena. Dachiin osoo diriirtuu taate wanni hundi battalumatti jijjiirama. Guyyaan halkan keessa dhawaataan seenuu akkasuma halkan guyyaa keessa dhawaataan seenuu hin danda'u. Rabbiin dhaamsuma wal fakkaataa suuraa Az-Zumar suuraa 29ffaa aayaa 5 irratti akkana jedhe. Rabbiin halkan guyyaa irratti marsee guyyaa halkan irratti marsa. Jechi afaan Arabaa Rabbiin aayaa kana irratti fayyadame kan kawwaaraa jedhu kana. Kawwaaraa jechuun waa irra marsuu jechuudha. Kanaafuu Rabbiitu guyyaa halkan irra marsee halkaniis guyyaa irra marsa jechuudha. Kawwaaraa jechuun akkaataa isin imaamata mataa keessan irra martansan jechuudha. Kanaafuu halkan guyyaa keessa akkasuma guyyaa halkan keessa seensisuu fi irra marsuun kun kan mudatuu danda'u yoo dachiin bifa geengootti dhihaatu qabaatte qofa. Yoo diriirtuu taate rakkisaadha. If the shape of the earth was spherical, if it was flat, it was not possible. And Allah further says in Surah Naziat. Rabbi dabalataan suuraa Annaaziyaat suuraa 79ffaa aaya 30ffaa irratti kan dachii eeganaa diriirse bifa hanqaaquu fakkeesse. Wal arda ba'da dhalika dahaahaa. Wal arda ba'da dhalika dahaahaa jechuun dachii bifa hanqaaquu fakkeessinee jechuudha. Hiikaan jecha dahaahaa inni tokko bal'isuu jechuudha. Hiikaan biraa kan dahaahaa ammoo jecha afaan Arabaa kan duyyaa hajaamurraa daraare. Akkuma beekamu dachiin arraan tana irra jiraannu akka kubbaa geengoo miti. Gubbaa fi jalaan diriirtee jidduun ammoo bal'atti. Jechi afaan Arabaa kan duyyaa haja'u hanqaaquu hunda jechuu miti. Qajeelatti hanqaaquu guchii ibsuudhaaf tajaajila. Hanqaaquu guchii yoo laaltan gubbaa fi jalaan diriirtee jidduun bal'atti. Yaadame Qur'aanni kabajamaan waggaa 1400 dura bocni dachii irra jiraannu ji'oosfeerikaal yookiin gubbaa fi jalaan diriirtee jidduun bal'attee jee ibse. Isfeerikaal qofa jeen dhiisne. Hanqaaquu guchii fakkaattii jee. Amma dura saayintistoonni ifaan adde isaa ifaa mataa isaatii jaanii yaadaa turan. Garuu Qur'aanni suuraa Al-Furqaan suuraa 25ffaa aayaa 61 irratti kana jedha. Rabbiin guddate Kan samii keessa buruuja kaaye, isa keessa ifaa jabaa yookiin aduu uume, ammallee ji'a ibsu uume. Jecha afaan Arabaa kan Qur'aana keessatti aduu ibsuuf yeroo hedduu tajaajilu shamsa kan jedhu kana. Ifni isarraa maddu ammoo siraaj, wahaaj yookiin diyaax jaamee ibsama. Hiikkaan isaatiis chubboo ifaa mataasaa qabu, faanusa ifu yookiin ammoo ifaa guddaa jechuudha. Yeroo hunda ifaan aduu wahaaj, siraaj yookiin diyaax jaamee wanni ibsamuuf ifaan san ifaa mataasaa waan ta'eef. Jechi afaan Arabaa kan Qur'aana keessatti ji'a ibsuuf tajaajilu qamar kan jedhu kana. Ifni isaa ammoo muniir yookiin ammoo nuur jaamee ibsama. Hiikkaan isaatis ifaa ergisaa yookiin ammoo ifaa balaqqeessa'e jechuudha. Qur'aana keessatti bakka takkatti illee ifaan ji'aa ifaa mataa isaatii jaameen ibsamne. Jechi afaan Arabaa urjii ibsuuf tajaajilu ammoo najma ja'ama. Ifaan isaa ammoo saaqib jaamee ibsama. Ifaa wayita lafa gahu humna dhabu yookiin kan qaawa xiqqoo keessaan ifu jechuudha. Ifaan guddaan wayita lafa gahu humna isaa dhaba. Aduun ifaa mataasii jechuunis siraaj, wahaaj yookiin diyaax jaamu, akkasumas jiini ammoo ifa ergisaa kan muniir yookiin ifaa balaqqeesse kan nuur ja'amu qabaachuun isaanii Qur'aana keessatti bakka hedduutti ibsamee jira. Suuraa Yunus suuraa 10ffaa aayaa 5ffaa, suuraa Nuux suuraa 71ffaa aayaa 15 fi 16 irratti ibsamee jira. Qur'aanni suuraa Axxaariq suuraa 86ffaa aayaa 3ffaa irratti akkana jedha. Annajmu thaaqib. Ifaa ji'aa wayita ibsu Rabbiin ifaa uree seenuu jedhe, dukkana uree seena. Dur saayintistoonni Awurooppaa dachiin irra jiraannu tun wiirtuu sirna aduu fi hawaatii jaanii yaadaa turan. Pilaanetoonni hundi aduu fi jiini dachira naannawanii jaanii amanan. Wanni kunis ji'oosentirizim jedhama. Yaadni kun dhaloota Nabi Iisaa alayhi salaam dura jaarraa 2ffaa keessa yeroo Tolomirraa kaasee hanga jaarraa 16ffaatti itti amanamaa ture. Nikolaas Kooppornikas bara 1512tti waa'ee sochii pilaanetootaa irratti tiyoorii hiliyoosentirik jedhamu qabatee dhufe. Namni kunis wiirtuun sirna hawaa kanaa aduudha. Pilaanetoonni hundi dachiis dabalatee aduura naannawanii jedhe. Boodarratti saayintistiin Jarmanii kan Yohannis Keplaar jedhamu bara 1609tti kitaaba isaa kan Astiroonomiyaa Noovaa jedhu keessatti akkana jechuun katabe. Pilaanetootaa fi dachiin aduu qofarra naannawanii hin dhaabbatan. Akkuma aduurra naannawan isaanis matuma isaaniirra maranii jedhe. Wayitaan barataa ture barumsa kiyya bara 1982tti xumure. Pilaanetootaa fi dachiin aduurra naannawan akkasumas ifirraas ni maran kan jedhu dubbiseetiin ture. Akkasumas sirnoonni hawaa keessaa hundi gaalaksiiwwanis ni naannawan. Garuu aduun bakkaan sossootuu ja'an. Akka yaada kanaatti aduun bakkuma tokko dhaabbatti jechuudha. Garuu wayitaan aayaa Qur'aanaa kan suuraa Anbiyaa suuraa 21ffaa aayaa 33 irratti argamu dubbisu wahin arge. وهو الذي خلق الليل والنهار. Rabbiin isa halkanii fi guyyaa uume. والشمس والقمر isa aduu fi ji'a uume. كل في فلك يسبحون. Hundinuu falaka isaanii keessa yaa'anii ja'a. Kanaafuu Qur'aanni aduu fi jiini naanna'uudhaan cinatti falaka isaaniirraas ni maran jechuudhaan ibse. Jechi afaan Arabaa iddoo tanatti ibsame yasbaxuun kan jedhu kana. Jecha afaan Arabaa kan sabaxaa jedhurraa daraare. Sunis jecha qaama sossoohu ibsuuf tajaajilu. Jecha yasbaxaa jedhu kana nama karaarra deemaa jiruuf yoo fayyadamne, namni kun akka nama ispoortii dalaguutti gara gaggalee deemaa jira jechuu osoo hin taane, namni kun qajeelee deemaa jira yookiin fiigaa jira jechuudha. Nama bishaan keessa jiru ibsuuf yoo fayyadamne ammoo solole'aa jira jechuu osoo hin taane daakaa jira jechuudha. Haaluma wal fakkaatu Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa jechuma kana wayita qaamman hawaa keessa jiran ibsuuf fayyadamu kanatti wantoonni kunniin qilleensa keessa barrisaa jiran jechuu osoo hin taane daandii isaanirra naannawaa jiran jechuudha. Falaka isaanirra maraa jiran jechuudha. Kanaafuu akka Qur'aanaatti aduu fi jiini naanna'uudhaan cinatti falaka isaanirraas ni maran jechuudha. Arraan tana saayinsiin aduunis ifira naannawaa jiraachuu sii beekuu danda'e. Qajeela ija keenyaan aduu laaluu hin dandeenyu. Namni qajeela aduu laala yoo jedhe ija ifii jaamsa. Meeshaa aduu ittiin laalan qabaattanii aduu ifitti dhiheessuu dandeessan taanaan mallattooleen garagaraa yookiin ispoorts aduurra jiraachuu isaanii hubatuu ni dandeessan. Mallattoon aduurra jiru sun marsaa tokko naannawee fixuudhaaf guyyaa 25 itti fudhata. Kana jechuun aduun marsaa takka naanna'uudhaaf guyyaa 25 itti fudhata jechuudha. Yaadame wayita mana barumsaa turre sanitti aduun dhaabbattuudha. Hin sossootu jedhamnee barsiifamne. Qur'aanni ammoo waggaa 1400 dura aduun ni naannoyitii jedhe. Ammaan tana alhamdulillah manneen barumsaa hundi aduunis ni naannoyiti yaada jedhu fudhatanii jiran. Suuraa Yaasiin suuraa 36ffaa aayaa 40ffaa irratti aduun ceetee ji'a dhaqqabdee ifaa irraa deemsisuu hin qabdu. Halkanis guyyaa duran dabru. وكل في فلك يسبحون. Hundinuu falaka isaanirra deemanii ja'a. Ammaan tana saayintistoonni orbitiin aduu fi ji'aa kan garagaraatii ja'an. Kanaafuu aduun ceetee ji'a dura bahuu hin dandeessu. Kun waan Qur'aanni jedhe. Arraan tana saayinsiin akka nutti himutti aduun gara kallattii tokkoo kan solar apex jedhamuu imalaa jirti. Sirna constellation of Hercules yookiin Alfaa Raayilaa jedhamu keessa saffisa sakandii takkaan maayila 12 yookiin kiloomeetira 20 taheen deemutti jirti. Arraan tana saayinsiin akka nutti himutti nuti ifa aduu argachuu kan dandeenye wal nyaatiinsa keemikaala waggoota biliyeenaan dura jalqaberraa arganne. Guyyaa tokko wal nyaatiinsi keemikaalaa kun ni dhaabbata. Kun ammoo ifaan aduu akka dhaamu taasisa. Kunis jireenyi dachii tanaa akka dhaabbatu godha. Saayintistoonni wanni kun mudatuuf ammaas waggoota biliyeena hedduu fudhataa ja'an. Qur'aanni dhaamsa wal fakkaataa suuraa Yaasiin suuraa 36ffaa aayaa 38 irratti akkana ja'a. Washamsu tajrii limustaqarrin lahaa. Aduun dandeettii rabbiitiin bakka sii gahuuf deemti. Jechi afaan Arabaa iddoo tanatti ibsame mustaqar kan jedhu kana. Jechi kun hiika lama qaba. Bakka murtaawaa yookiin yeroo murtaayaa jechuudha. Arraan tana saayinsiin aduun gara bakka murtaawaa tokkoo kan solar apex jedhamu imalaa jirti. Akkasumas yeroo murtaayaaf jiraattii je'ee nutti himutti jira. Kanaafuu hiikaan jecha mustaqar jedhu lachuu akka saayinsiitti kan bakka murtaayaa fi yeroo murtaa'ee jedhuun sirriitti walitti gala. Yaada Qur'aanni waan kana waggaa 1400 dura ibse. Quran mentions this 1400 years ago. When I was in school, I had learned Wayita mana barumsaa turretti wantoota sadiitu jira jedhanii nu barsiisan. Jajjaboo, dhangala'oo fi gaasiidha. Amma dura saayinsiin hawaan sirna astiroonomiitiin ala jiru vaakiyuumiidha. Yoo'aahuu wanni takka illee bakka san hin jiru jee amana. Boodarratti saayintistoonni hawaa sirna astiroonomiitiin ala jiru kana keessatti riqichoota argan. Kanaafuu vaakiyuumii yookiin duwwaa miti jechuudha. Waan kana ammoo pilaazmaa jedhanii yaaman. Wanni bifa akka gaasiitiin jiru kun aayiniiwwan poozitiivaa fi negatiiva tahan walqixaa qaba. Qur'aanni waan kana waggaa 1400 dura suuraa Al-Furqaan suuraa 25ffaa aayaa 59 irratti akkana jechuun ibse. Rabbiin isa samiiwwanii fi dachii akkasumas wantoota isaan jidduu jiru uume. Samii fi dachii jidduu waatu jira. Arraan tana saayinsiin pilaazmaan kun akka maatarii afuraffaatti lakkaa'amuu ni danda'a jechaa jira. They say that this plasma can be considered as the fourth type of matter. Today science also tells us Saayinsiin yeroo ammaa tana baqqaanni qilleensaa kun akka dhimbiibduutti tajaajilaa ja'a. Raadiyeeshinoota hamaa tahan kan hawaa keessaa gama dachii dhufan nurraa deebisaa ja'a. Ifaawwan hamoo tahan eksiraay fi altiraavaayilet ja'aman akka dachii hin dhaqqabne taasisa. Kun ammoo wanni lubbuu qabu dachiirra kana gahan jiraatu taasisa. Dhimbiibduun yookiin baqqaanni kun osoo jiraachuu baate lubbuun takkalleen dachii tanarra turuu hin dandeessu. Qur'aanni suuraa Alambiyaa suuraa 21ffaa aayaa 32 irratti akkana ja'a. Samii gombisaa dachii badurraa eegu goonee jirra. Arraan tana saayinsiin akka nutti himutti gombisaan badirraa eegu kun osoo jiraachuu baate dachii tanarraa lubbu qabeeyyiin hundi ni badan turan. We have made the heavens, the Arabic word is samawat. We have made the heavens, that is the sky, as a canopy well guarded. Today science has come to know that this protected ceiling, without this, life would have ceased to exist on the face of the earth. It was in 1925, a very famous scientist, Bara 1925tti saayintistii fi astiroonomarri beekamaan Edwin Hubble jedhamu gaalaksiiwwan walirraa fagaataa jiran je'ee dubbate. Kana jechuun hawaan tun bal'ataa jirti jechuudha. Qur'aanni dhimma kana waggaa 1400 dura suuraa Azzaariyaat suuraa 51ffaa aayaa 47 irratti akkana jechuun ibse. Nuti uumama samii bal'ifnee uumne. Jechi afaan Arabaa kan muusicuun jedhu hawaan bal'oo tahuu yookiin bal'ataa jiraachuu ibsa. Qur'aanni waggaa 1400 dura hawaan bal'ataa jirtii jechuun ibse. Nuti waan kana dhiheenya kana amata 80 fi 90 dura beeyne. Akka saayintistiin beekamaan Stephen Hawking kitaaba isaa A Brief History of Time jedhu keessatti barreessetti qorannoon ammayyaa kan hawaan bal'ataa jiraatuusii bira gahe kun argannoo guddicha jaarraa kanaatii jedhe. Kun garuu Qur'aana keessatti waggaa 1400 dura ibsame. Namoonni musliiman tahin kan waan kana shakkan ummanni Arabaa gama astiroonomiitiin ummata beekumsa jabaa goonfate waan ta'eef Qur'aanni waa'ee astiroonoomii haala kanaan dubbachuunsaa waan nama dinqisiisuu miti jechuu danda'an. An dubbii isaanii tan ummanni Arabaa gama astiroonomiitiin ummata beekumsa jabaa qabu jettuun walii gala. Garuu wantiin isaa yaadachiisuu barbaadu ummanni Arabaa gama astiroonomiitiin beekumsa jabaa kan qabaachuu danda'e eega Qur'aanni bu'ee jaarraa tokko ol dabreen booda. Kanaafuu uummanni Arabaa waa'ee astiroonoomii Qur'aanarraa baratan malee Qur'aanni isaanirraa hin baran. Qur'aana keessa dhimmoota astiroonoomii hedduu kan uummanni Arabaa hin dubbatinii fi nu ammoo dhiheenya kana bira geenye hedduutu jira. Gama fiiziksiitiin jaarraa hedduu dura tiyoorii atoomizim ja'amutu jira. Tiyooriin kun uummata Giriikiin keessattuu warra Dimokiraat ja'amaniin bu'uureeffame. Uummanni kun waggaa 2300 dura dachii tanarra jiraataa turan. Akka tiyoorii atoomizimii kanatti atamiin wantoota dachii tanarra jiran keessaa isarra xiqqaadha. Uummanni Arabaatis dhimma kana ni beekan. Jechi afaan Arabaa kan atamii ibsuudhaaf tajaajilu isa zarraax jedhu kana. Uummanni Arabaatis wanni irra xiqqaan atamii gadii hin jiru yaada jedhu amanaa turan. Qur'aanni waa'ee atamii irraa ni dubbata. Arraan tana gama fiiziksiitiin eega saayinsiin sadarkaa guddaarra gaheen booda atamiin waan xiqqaa dachii tanarra jiru kan amala elementoota hundaa qabatuu danda'uu fi kan qoodamuu danda'u ta'uusaa bira gahamee jira. Kana jechuun Qur'aanni wanni dubbate sirrii miti jechuudha. Qur'aanni suuraa 7, suuraa 34ffaa aayaa 3 irratti fi suuraa Yuunus, suuraa 10ffaa aayaa 61 irratti yaada kana akkanatti ibse. Warri kafare qiyaamaan nutti hin dhuftuu je'i Rabbii kiyyaan isiniif kakadhee qiyaamaan isinitti dhufti. Rabbiin kan waan namarraa fagoo hunda beeku. Rabbiirraa wanni takkalleen hin dhokattu. Wanni haga mizaanaa xiqqolleen yookiin zarraa samii fi dachii keessatti wanni sanii gadilleen wanni sanirra guddoolleen tan kitaaba wanni hundi keessatti katabame keessa jirtu maleen taane. Kanaafuu Qur'aanni waan dhokataa ni beeka. Waa'ee atamiitis ni beeka. Kitaaba isaa keessatti wanni atamii gadii fi oliitiis akka jirtu ibsee jira. Qur'aanni waggaa 1400 dura wantoonni atamii gadii akka jiran ibse. Waan kana saayinsiin dhiheenya kana bira gahe. Gama haayidirooloojiitiin waa'ee marsaa bishaanii mana barumsaatti barannee jirra. Waa'een marsaa bishaanii yeroo duraatiif bara 1590tti nama Saha Bernaard Paalis jedhamuun ibsame. Akka mana barumsaatti barannetti bishaan garbarraa hurka. Itti aansuun duumessa ta'a. Duumessi kun gara bakka barbaadamuu deema. Ol ka'ee wal hacuuca. Sanbooda roobni rooba. Itti aansee gara garbaa seena. Haala kanaan marsaan bishaanii xumurama. Bara durii dhaloota Ciisaa dura jaarraa 7ffaa keessa namni Giriik kan maqaa Thaalis Oomoliisos jedhamuun beekamu hurkaa garbarraa bahutu qilleensaan butamee eega baheen booda roobaa jedhe. Uummanni roobni akkamitti akka bu'uun beeku ture. Jaarraa 7ffaa dhaloota Ciisaa dura Thaalis Oomoliisos hurkaa garbarraa bahutu qilleensaan butamee eega baheen booda roobaa jedhee dubbate. Uummanni bishaan lafa jalaa eessaa akka dhufu hin beeku. Bara Pilaatoon faan jiranittis uummanni yaada roobni eega roobeen booda bishaan kun booyii qulqulluun gara garbaa Astaataras jedhamuus seena jedhu amanaa turan. Uummanni bishaan lafa jalaa kun eessaa akka dhufu waan hin beekneef yaada qilleensi bishaan gad dhiibee lafa jala seensisa jedhutti amanaa turan. Yaadni kun hanga jaarraa 17ffaattis itti amanamaa ture. Xiinxaltoota gurguddaa kan ja'aman namoonni akka Descartes yaada kanatti amanaa turan. Jaarraa 19ffaa irratti ammoo uummanni yaada Aristootil amanaa ture. Sunis bishaan lafarraa hurkee gaarreen gubbatti eega qabbanaaween booda gara laggeen yaa'utti seena kan jedhu fudhatan. Arraan tan akka bira geenyetti bishaan lafa jalaa kan argamu rooba samiirraa bu'uuni. Rabbi Qur'aana keessatti suuraa Az-Zumar suuraa 39ffaa aaya 21 irratti akkana jedha. Sa hin beeyne akka Rabbiin bishaan samii buusee bakka irraa maddu seensise. Akka dachii keessaa iddoo burqituu fi laggeen yaa'an keessa galche. Kana eega bishaan san buusee midhaan hin magarsu. Qur'aanni suuraa Room suuraa 30ffaa aaya 24ffaa irratti Rabbiin samiirraa bishaan buusa. Bishaan saniin dachii goggoydee duute jiraachisaa jedha. Qur'aanni suuraa Al-Mu'minuun suuraa 23ffaa aaya 18 irratti bishaan samiirraa buufnee jirra. Bishaan san dachii keessaa fi gubbaarra jiraachifnee jedha. Qur'aanni suuraa Al-Hijr suuraa 15ffaa aaya 22 irratti nuti qilleensa duumeessa dorrobsu ergine jedha. Jechi afaan Arabaa bakka tanatti ibsame. Kan lawaaqi jedhu kana hundee jecha laqi jedhurraa dhufe dorrobsuu jechuudha. Nuti qilleensa duumeessa dorrobsu ergine. Duumeessa sanirraa bishaan buusne. Arraan tan akka saayinsii nutti himutti dhukkeen qilleensaan guuramu duumeessa dorrobsa. Karaan lammadaa ammoo duumeessi walitti dhufuun eega hangaasuun uumameen booda bishaan samirraa gabbo'a. Dhaamsi walfakkaataan waa'ee haayidirooloojii fi marsaa bishaanii Qur'aana keessatti ibsamee jira. Suuraa Nuur suuraa 24ffaa aayaa 43 irratti sa hin garree akka Rabbiin duumeessatti oofu kan eegasii duumeessa faca'ee jiru walitti qabee muraa takka qofa godhu. Kan eegasii walitti tuuteessu rooba isaa qaawa samii san keessaan bahu ni garta. Qur'aanni suuraa Room suuraa 30ffaa aayaa 48 irratti Rabbiin kan qilleensa ergu qilleensi san duumeessa kaasee oofa samii keessa qilleensa san facaasa rooba qaawwa duumeessaa keessaa baasa. Qur'aanni waa'ee marsaa bishaanii gad fageenyaan irraa dubbata. Qur'aanni suuraa Xaariq suuraa 86ffaa aayaa 11 irratti akkana jedha. Wassamaa'i dhaati rajac Samii rooba qabdu tan amatarraa roobaan deebitu. Samiin gombisaa dachii eeguu ta'u wajjiin ifa miidhaa qaban kan samii gubbaa dhufan deebisu wajjiin bishaan lafarraa ol huurkuus qabee gara lafaa deebisa. Qur'aanni suuraa Nuur suuraa 24ffaa aayaa 43 irratti akkana jedha. Duumeessa akka gaaraatti tuulamerraa bishaan garroobsine. Wayita xayyaaraan imallu. Hubadhaa xayyaarri waggaa 1400 duran jiru. Wayita ol baanee duumeessa gallaallu. Duumeessi tuuta gaarreenii fakkaata. Duumeessi gaara fakkaatee mul'ata. Hubadhaa Qur'aanni waan kana waggaa 1400 dura ibse. Qur'aanni waa'ee marsaa bishaanii gad fageenyaan bakka hedduutti ibse. Aayatoota hedduu kaniin amma isiniif himeen cinatti aayatoonni biroo hedduun kan waa'ee marsaa bishaanirraa dubbatanii jiran. Suuraa Ahraaf, suuraa 7ffaa aayaa 57, suuraa Ra'ad, suuraa 13ffaa aayaa 17 irratti, suuraa Al-Furqaan, suuraa 25ffaa aayaa 48 fi 49 irratti, suuraa Faaxir, suuraa 35ffaa aayaa 9ffaa irratti, suuraa Yaasiin, suuraa 36ffaa aayaa 34 irratti, suuraa Jaafiyaa, suuraa 45ffaa aayaa 5ffaa irratti, suuraa Qaaf, suuraa 50ffaa aayaa 9 fi 10 irratti, suuraa Alwaaqi'a, suuraa 56ffaa aayaa 67 hanga 70 irratti, suuraa Mulk, suuraa 67ffaa aayaa 30ffaa irratti, aayata Qur'aanaa hedduu kan waa'ee marsaa bishaanii qofarraa dubbatan tarreessuu ni danda'ama. Waa'ee haayidiroolojii fi marsaa bishaanii kan Qur'aana keessatti ibsame irratti haasawa dheeraa haasa'uu ni dandeessan. In the field of geology, and the geologists today they tell us that the radius of Gama jiyooloojii yookiin ammoo qorannoo lafaatiin warri lafa qoratu arraan tana akka nutti himutti bal'inni raadiyeesii dachii irra jiraannuu maayila 3750 yookiin ammoo kiiloomeetira 6034 tti dhiyaata. Qaama lafaa keessaa inni jidduu irratti argamu oowwaa fi dhangala'aadha. Lubbu qabeeyyiin bakka san jiraachuu hin danda'an. Lakkuma ol siqaa deemuun qabbanaawaa dhufa. Qaamni gubbaan jiru kan nuti ammaan tana irra jiraataa jirru kun furdinni isaa maayila 30 yookiin kiiloomeetira 48 hin caalu. Warri lafa qoratu akka nutti himutti qaamni lafaa nuti ammarra jiraataa jirru kun sossahuu danda'a. Kanaan wal qabatee warri qorannoorra jiru kun yaada folding phenomenon mudannoo gaarreen akka ol ka'an taasisu irratti ibsa kennaa jiran. Sababa folding phenomenonii fi ol ka'uu gaarreeniitiin dachiin sossahuu dhabdee tasgabbiin jiraataa jirti. Qur'aanni suuraa Annaba suuraa 78ffaa aayaa 6 hanga 7 irratti akkana jedha. Sanuti dachii uumnee akka afaatti hin bal'ifne waljibaala awtaada ammaas gaarreen utubaa dachiin goone. Jechi afaan Arabaa kan awtaad jedhu waan akka shikaalaa yookiin xirbbaa ibsuudhaaf tajaajila. Xirbbaa yoo lafatti dhaabnu irra guddaa isaa lafa jala dabarsinee xiqqoo qofa gubbaa irratti hambisna. Inni faayidaa guddaa qabu lafa jala gaffageeffama. Qur'aanni gaarreen akka utubaa dachii goonee ja'a. Arraan tana saayinsiin gaarreen hidda gaffagaatee lafa jala seenee qaban ja'a. Wanni akka gaaraatti ol bahee gubbaa irratti argaa jiru kun ammoo akka cabbii xiqqoo bishaanirraati. Cabbii bishaanirraa yoo laaltan inni guddaan bishaan jala kan jiru hoggaa ta'u kan gubbaan jiru ammoo xiqqaadha. Saayinsiin gaarreen akka utubaatti lafatti gad dhaabamanii jiran je'ee nutti himaa jira. Qur'aanni dhimma kanarraa waggaa 1400 dura dubbate. Suuraa Naaziyaat suuraa 79ffaa aayaa 32 irratti akkasuma suuraa Gaashiyaa suuraa 88ffaa aayaa 19 irratti kan gaarreen dachii irra dhaabne akka dachiin hin sossoonee fi ja'a. Gama qorannoo lafaatiin kitaaba mata duree The Earth jedhamuun maxxanfameetu jira. Kitaabni kun gama jiyooloojiitiin kitaaba irra gaarii jedhamuun kan beekamuu fi kan yuunivarsiitiiwwan hedduu keessatti faayidaarra oolaa jiru. Namoota kitaaba kana barreessan keessaa namni Frank Press jedhamu kan pirezidaantii Akaadaamii Saayinsii Ameerikaa duraanii turee fi akkasuma pirezidaantii Ameerikaa duraanii Jiimi Kaartariif gorsaa ture. Kitaaba kana keessatti wayita waa'ee gaarreenii barreessu. Gaarreen hidda gaffagoo akka qaban akeekuuf yaalee jira. Fakkiidhaanis agarsiise. Gaarreen ol ka'anii nutti mul'ataa jiran kunniin xiqqaa akka ta'anii fi qaamni gaaraa inni guddaan lafa jala gallixee akka argamu ibse. Gaarreen kanniintu akka dachiin hin sossoone eegaa jira jechuun barreesse. Kun ammoo waan Qur'aana keessatti waggaa 1400 dura suuraa Ambiyaa suuraa 21ffaa aayaa 31 irrattii fi suuraa Luqmaan suuraa 31ffaa aayaa 10 irratti ibsame. Rabbiin dachii keessa gaarreen gurguddaa dhedheeraa dhaabee jira. Akka dachiin hin sossooneef. Qur'aanni qajeelatti dalagaan gaarreenii akka dachiin hin sossoone eeguu akka ta'e nuuf ibsa. Kana ammoo saayinsiin dhiheenya kana beekuu danda'e. Gama ooshinoloojii yookiin qorannoo laggeeniitiin aayaa Qur'aanaa tokkotu jira. Suuraa Furqaan suuraa 25ffaa aayaa 53 irratti akkana jedha. Rabbiin kan bahara lama wal maddii yaasu, tokko mi'aawaa kan dheebuu nama baasu, kuun ammoo akkaan soogiddaawaa fi hadhaawaadha. Rabbiin bahara lamaan jidduu waa walitti yaa'uu dhoorku godhe. Palatable and the other salty and bitter. Though they meet, they do not mix. There is a barrier which is forbidden to be trespassed. The same message is repeated in Surah Rahman. Dhaamsi wal fakkaataan suuraa Ar-Rahmaan suuraa 55ffaa aayaa 19 irratti Maraja albaxrayni yaltaqiyaan. Rabbiin bahara lama yaasee jira. Jidduu isaan lameenii girdootu jira. Walitti hin makaman. Nuti hundinuu bishaan mi'aawaa fi soogiddaa waan akka jiru ni beeyna. Warri durii aayaa Qur'aanaa Rabbiin bahara lama yaasee jira. Jidduu isaan lameenii girdoo yookiin barzakhaatu jira. Walitti hin makaman je'u hubatuuf yeroo carraaqan dhaamsasaa qajeelatti beekuu hin dandeenye. Mufassirootaa fi warri Qur'aana irratti ibsa kannan aayaa kana qajeela hubatuun itti ulfaatee ture. Arraan tana wayita saayinsiin guddatee beekumsaan jabaatetti bishaan mi'aawaa finnee bishaan soogiddaawatti yoo naynu osoo walitti makamin iddoo lamaan san jidduutti qabiyyeen bishaanii jijjiiramee girdoo ta'ee hafuusaa hubanne. Iddoon ijaan hin mul'anne kan bishaan tokkorraa gara bishaan biraatti nama ceesisu kun akka Qur'aanaatti barzakh jedhama. Girdoo hin mul'anne jechuudha. Wanni kun warra saayinsiitiin qoratamee mirkanaa'ee jira. Saayintistii beekamaa fi Yuunivarsiitii Koloraadotti Profeesar Ooshinoloojii kan ta'e Profeesar Hey aayaa Qur'aanaa kana eegaa arkeen booda waan Qur'aanni dubbate saayinsiin dhiheenya kana bira gahee jechuun ragaa bahe. Haalli kun ijuma teenya tanaanuu waan argamuu danda'u. Fiixee biyya Afriikaa kibbaa magaalaa Keeptaawunitti wayita bishaan lama gamaa gamanaa walitti yaa'u. Halluu bishaanii ijaan laallee arguu ni dandeenya. Fakkeenyi biraa ammoo biyya Masiritti wayita lagni Naayil galaana Meeditiraaniyaanitti makamu kan mul'atu. Fakkeenyi gaariin ammoo isa Galf Istiriim jedhamu. Bishaan kun kiiloomeetira kumaatamaan lakkaa'amu deema. Meeksikoorraa jalqabee gara baha kaaba Ameerikaa imala. San booda ammaas gara bahaatti imaluun hanga lixa ardii Awurooppaatti yaa'a. Kiiloomeetira kumaatamaan lakkaa'amuuf imaluus bishaan biraatti hin makamu. Daangaa Galf Istiriim kanarra yoo dooniidhaan deemtanii bishaan lameenirraahuu waraabdanii osoo dhamdhamtanii tokko mi'aawaa ta'uusaa tokko ammoo soogiddaawaa ta'uusaa ni hubattan. Oowwii qilleensaa kallattii lamaaniin jiruuhuu garaagarummaa qaba. Quraanni dhimma kanarraa waggaa 1400 dura dubbate. Gama baayoloojiitiin Quraanni suuraa Ambiyaa suuraa 21ffaa aayaa 30ffaa irratti akkana jedha. Wajacalnaa min almaa'i kulla shay'in hayyin afalaa yu'minuun. Bishaaniin waa hunda jiraachifne sa hin amananii? Yaada dachii Arabaa gammojjummaan beekamtu keessatti aayaa Qur'aanaa waa hunda bishaaniin jiraachifnee jedhu Rabbi buuse. Eenyutu aayaa kana yeroo sanitti dhugaadha jee amanee fudhata? Arraan tana eega saayinsiin guddateen booda wanni uumame hundi seelii akka qabu beekuu dandeenya. Qaamni seelii inni ijoon ammoo saayitoopilaazim jedhama. Inni kun ammoo 80% waan ta'u bishaaniif keessaa qaba. Arraan tana saayinsiin wanni lubbuu qabu hundi qaama keessaa bishaan 50% hanga 90% qaba jechuun nutti hima. Qur'aanni suuraa Nuur suuraa 24ffaa aayaa 45ffaa irratti akkana jedha. Nuti lubbuu qabeeyyii dachirra jiru hunda bishaanirraa uumne. Qur'aanni suuraa Furqaan suuraa 25ffaa aayaa 54 irratti akkana jedha. Rabbiin isa bishaanirraa nama uume. Gama bootaniitiin amma dura biqiltoonni saala dhiiraa fi dhalaa ja'amu qaban isa jiru hin beeynu ture. Waan kana dhiheenya kana beekuu dandeenya. Dhiheenya kana jechuun waggaa 100, waggaa 200, waggaa 300 dura jechuudha. Qur'aanni suuraa Xaahaa suuraa 20ffaa aayaa 53ffaa irratti Rabbiin kan samii rooba roobse. Rooba saniin gosa waan meeruu hunda tan adda addaa baase. Jechi afaan Arabaa as biratti ibsame azwaaja kan jedhu kana. Hiikkaan isaatis waahila bultii jechuudha. As biratti dhiiraa fi dhalaa jechuudha. Dhaltuu fi hormaa. Kanaafuu Qur'aanni gosti biqiltuu hundi saala qaba. Dhiiraa fi dhalaadhaa jedhee nuuf himaa jira. Arraan tana saayinsiin biqiltoonni hundi saala dhiiraa fi dhalaa qaban jedhee nuuf himaa jira. Biqiltoonni saala tokko qofa qabanis amaluma saala qabatanii san qaban. Qur'aanni suuraa Ra'ad suuraa 13ffaa aayaa 3ffaa irratti akkana jedha. Rabbiin kan midhaan hundirraa gosa lama lama uume. Firiiwwanis dhiiraa fi dhalaa tahanii uumaman. Arraan tan akka beekuu dandeenyetti biqiltuun takka sadarkaan guddina sii kan xumuraa firii kennuudha. Sadarkaa sanirra gahuun dura sadarkaa daraaraatu jira. Sanyii dhiiraa fi dhalaatu sadarkaa kanarra jira. Poolaniin dhufee eega wal tuttuqan booda firii arganna. Kunis amala addaa kan dhiiraa fi dhalaa qabatee uumama. Muduraaleen paartinookaarpik firiitti ja'amuun beekaman kanneen akka muuzaa, ananaas, fiig, burtukaanni faan amala addaa qaban. Warri kun warra poolineeshiniin uumamanii miti. Ta'us amala addaa kan mataa isaanii kan dhiiraa fi dhalaa qaban. Qur'aanni suuraa Yaasiin suuraa 36ffaa aayaa 36ffaa irratti akkana jedha. Rabbiin waa hundarraa qulqullaawe kan waan adda addaa tan gosa gosaa hunda uume. Midhaan dachiin gosa adda addaa biqilchiturraa. Ammallee lubbuu isaaniirraayis gosa lama dhalaa dhiira uume. Ammallee waan isaan hin beeknerraa gosa gosa uume. Rabbiin waa hunda qindii godhee uumuu isaa nuuf hima. Ilma namaa bineensotaa fi biqiltootaan cinattis wanni nuti hin beekne uumamanii jiran. Arraan tan akka barannetti wantoonni akka elektirikaatuu waan pozitiivaa fi negatiiva ja'amu qaban. Elektiroonii fi porotoonii waan ja'aman qaban. Wantoonni nuti hin beeknes hedduutu jira. Rabbiin waa hunda qindii godheetiin uumee ja'a. Waan nuti beeknuu fi kan nuti hin beeknes qindii godhee uume. And many things which we don't know. So Allah says He has created everything in pairs. Things we know as well as things we don't know. In the field of zoology, the Quran says in Surah An'am, chapter number 6, verse number 38. We have made every animal that lives on this earth and every creature which has wings and flies in the air. Gama zoolojiitiin Qur'aanni suuraa An'aam suuraa 6ffaa aayaa 38 irratti wanni lafarra yaa'u hundi, wanni goflaa lamaaniin barrisu hundi ummatuma akka keessaniitii ja'a. Arraan tana saayinsiin bineensotaa fi allaattiiwwan akkuma ilma namaa gamtaan jiraatuu isaanii beekuu danda'ee jira. Qur'aanni suuraa Nahl suuraa 16ffaa aayaa 68 fi 69 irratti akkana ja'a. Rabbiin kanniisa dalagaa barsiisee akki je'een gaara keessatti yookiin goda keessatti mana jaaradhuu keessa gali. Mukarraayis mana godhuu keessa gali. Waan namni siif jaarurraa gaagura bakka keessa galtu godhuu qubadhu. Waan midhaan yookiin daraaraa ta'e hundarraa waa nyaadhu. Karaa Rabbiin keessi barsiise deemee rizqii barbaaddadhu. Dhiheenya kana waggoota muraasa dura saayintistiin Kaal Foon Firish jedhamu akkaataa sochii fi amala kanniisaa irratti ibsa waan kanneef badhaasa Noobeelii argate. Qur'aanni kanniisaan mana gaara keessatti, goda keessatti, mukarratti, bakka namni siif jaaru keessa qubadhu. Karaa Rabbiin keessi barsiise deemee rizqii barbaaddadhu hoggaa jedhu maal jechuusaati? Arraan tana eega saayinsiin guddateen booda, eega Kaal Foon Firish akkaataa sochii kanniisaa ibseen booda, kanniisni masnoo kuduraa takka yoo argite yookiin daraaraa yoo garte, deebitee hiriyoota isiitti karaa fi kallattii daraaraan sun itti argamu qajeelchitee itti himti. Sunis karaa bii daansi jedhamuun daraaraa akka guuran taasisa. Wanni nuti dhiheenya kana beekuu dandeenya waan Qur'aanni waggaa 1400 dura karaa Rabbiin keessi barsiiseen deemee rizqii barbaaddadhu je'ee barsiise kana. Arraan tan akka saayinsiitti waan kanaan the bee dance jenna. Dur kanniisa hormaatu waa dalaga jennee himaa turre. Arraan tana saayinsirraa akka hubannetti hormaa osoo hin taane kanniisa dhaltuutu waa dalaga. Saalli Qur'aanni suuraa Nahl suuraa 16ffaa aayaa 68 fi 69 irratti kanniisa ibsuuf itti fayyadame faslukii fi kulii kan jedhu kana. Jechi kun kanniisa dhaltuu ibsuuf tajaajila. Shakespeare kitaaba isaa Henry the Fourth jedhu keessatti uummanni waa'ee kanniisaa waliin dudubbataa je'ee seenaa takka nuuf hime. Kanniisota hormaa kan loltootaa fi daleeyduu tahantu waan dalagan dhaqanii mootichatti himanii je'ee barreesse. Arraan tana akka beekuu dandeenyetti loltuu fi warri waa dalagu kanniisa hormaa miti. Dhaltuuwwantu loltootaa fi daleeyduu tahee tajaajila. Waan dalagan kan itti gabaasanis mootichitti osoo hin taane mootittii bira dhaqanii gabaasan. Hubadhaa, saalli kanniisa daleeyduu dhaltuu akka ta'e Qur'aana keessatti waggaa 1400 dura ibsame. Nuti dhiheenya kana beekuu dandeenya. Qur'aanni suuraa Naml suuraa 27ffaa aayaa 17 fi 18 irratti akkana jedha. Jinni namaa fi waan barrisurraa Rabbiin Nabi Suleymaaniif ashkara biyya hundarraa walitti qabe. Hoggaa yaa'an wal hayyisaa yaa'an. Hanga osoo yaa'anii laga mixiitti dhufanitti waraana Nabi Suleymaan kana gartee duba mixiin takka akka jette, yaa ilmaan mixii mana keessan seenaa, Suleymaanii fi ashkarri isaa osoo quban qabne isin hin fixin. Namni gariin Qur'aanni kitaaba durdurii akkamiiti jechuun maalaluu danda'an. Waa'ee mixiiwwan waliin dudubbatanii nuuf hima. Nuti kitaaba durdurii akkanaa hedduu qabnaa ja'an. Sababa Qur'aanni kitaaba durdurii akkamiiti ja'an. Eega saayinsiin guddateen booda bineensi yookiin ilbiisni ilma namaatti haalaan dhihaatu mixii ta'uu hubanne. Mixii waliin wal fakkeenya qabna. Akkuma nuti reefka nama du'ee awwaallutti mixii illee reefka isaanii ni awwaalan. Akkaataan hojii isaaniitis walitti hidhamaa fi wal xaxaadha. To'ataa, hogganaa, qajeelchaa, hojjetaa fi kanneen birootis if keessaa qaban. Akkaataan wal qunnamtii dubbii isaaniitis kan ajaa'ibaati. Walitti dhufanii waliin dhaabbatanii haasawan. Gabaa meeshaa walirraa itti daldalatan qaban. Suuqiin beeytuumi? Nutis iddoo gabaa qabna. Mixiiwwanis magaalaa meeshaa itti wal jijjiiran qaban. Yeroo ganna roobee midhaan kuufatan jalaa jiidhe, mixiiwwan midhaan san gabbaasanii aduu keessatti goggeessan. Jiidhaa fi oowwi midhaan akka balleessu beekuu isaanii irraa hubanna. Sanyiin midhaanii kuufatan yoo biqiluu jalqabe waan biqile san irraa muran. Biqiluun sun midhaan san akka shamsu yookiin balleessu beekan. Hubadhaa, Qur'aanni waa'ee jireenya mixii waggaa 1400 dura ibse. Nuti waan kana dhiheenya kana bira gahuu dandeenya. Will cause rotting of the grain. And if the grain begins to bud, they chop off the bud as though they knew that budding will cause rotting of the grain. Imagine, Quran speaks about the lifestyle of the ants 1400 years ago, which we have come to know recently. The Quran Qur'aanni suuraa Ankabuut suuraa 29ffaa aayaa 41 irratti warri taaboota Rabbi godhatee Rabbii tokkichaa achitti gabbaru akka daara baaftu yookiin aaroo mana jaaratteeti. Irra laafaan manaa mana aarootii ja'a. Rabbiin warri Rabbii tokkichaa achitti qaama biraa waan isaan hin fayyadne na fayyada ja'anii gabbaran yookiin itti irkatan akka daara baaftuu mana jaaratteeti hoggaa jiru mana aaroo kan haada laafaan jaarame san nuuf ibsaa jira. Manni aaroo yookiin sarariitii irra laafaa manaati. Hundi keenya manni daara baaftu yookiin saaphaphoo mana irra laafaa ta'uu ni beeyna. Arraan tan akka beekuu dandeenyetti aaroon hormaan yeroo hedduu aaroo dhaltuun ajjeefama. Walitti dhufeenyi abbaa warraa fi haadha warraa daara baaftuu gaarii miti. Qur'aanni waa'ee mana laafaa kan ijaan agarruu mana daara baaftuu yookiin saaphaphuu ibsuun cinatti walitti dhufeenyi mana san keessaallee gaarii akka hin taane nuuf ibsaa jira. By the female spider. The relationship of the husband and wife is not good in the spiders. So besides the Quran talking about the flimsy physical nature of the house of a person who takes for protector besides Almighty God, is also talking about the relationships in the house. In the field of physiology, Gama fiiziyooloojiitiin eega Qur'aanni buufame waggaa 600 booda namni Ibni Nafiis jedhamu waa'ee marsaa dhiigaa ibse. Eega Qur'aanni buufame waggaa 1000 booda ammoo eega Ibni Nafiis ibsee waggaa 400 booda jechuudha. Wiiliyaam Haarvii namni jedhamu dhimma kana addunyaa cufa beeksise. Kitaaba mana barumsaa keessatti barannu irratti namni jalqaba waa'ee marsaa dhiigaa dubbate Wiiliyaam Haarviitii jennee baranne. Dhugaan jiru garuu Ibni Nafiis isa dursee waggaa 400 dura dubbatee ture. Kun dhimma miidiyaati. Arraan tan akkuma beeknu sooranni nuti soorannu garaacha seena. Itti aansee gara maar'imaanii dhaqa. Fiiziyooloojiin wal qabatee waa'ee marsaa dhiigaa fi uumama aannaniitiin wal qabatee gabaabatti wanniin isiniif ibsu. Sooranni maar'imaan eega seeneen booda wanni soorata san keessaa dhimbiibamee bahe gara ujummoo dhiigaatti makama. Takka dhiigatti makamnaan qaama hunda dhaqqaba. Xannachi maamaarii jedhamu kan qophaa'uu aannaniitiif barbaachisus soorata kana ni argata. Waa'ee marsaa dhiigaa fi uumama aannanii irratti wanni nuti dhiyeenya kana beekuu dandeenya. Qur'aana keessatti waggaa 1400 dura ibsamee jira. Suuraa An-Nahl suuraa 16ffaa aaya 66 irratti beeyladaa keessa waan isin gorfamtanii Rabbitti amantaniitu jira. Waan garaa beeyladaa jirurraa isin obaafna. Cumaa fi dhiiga jidduu aannan qulqulluu miidhaa hin qabne isin obaafnaa ja'a. Dhaamsi wal fakkaataan suuraa Mu'minuun suuraa 23ffaa aaya 21 irratti ammaas beeyladaa keessa waan gorsa isiniif ta'utu jira. Nuti waan garaa beeyladaa keessa jirurraa aannan xaliila isin hin huune isin obaafna. Ammallee faayidaa hedduutu jira. Beeyladarraa foon nyaattanii ja'a. Qur'aanni waa'ee marsaa dhiigaa fi oomisha aannanii gabaabsee waggaa 1400 dura ibse. Speaks about the blood circulation and the production of milk in a nutshell 1400 years ago. In the field of medicine, previously we did not know that the honey Gama fayyaatiin dur deemi garaa kanniisaa keessaa bahuu isaan beenu ture. Qur'aanni suuraa An-Nahl suuraa 16ffaa aaya 69 irratti garaa kanniisaa keessaa deema dhugantu baha. Deema bifaan wal dhadhabu. Deema keessa dawaatu namaaf jiraa ja'a. Waggaa 300 dura deemi garaa kanniisaa keessaa bahuu isaa saayinsiin beeke. Ammaan tan akka beeynetti deemi vaayitaamin K fi firaaktoos if keessaa qaba. Dhiheenya kana deemii wantoota madaa namaa fayyisan qabaachuu isaa beekuu dandeenya. Loltoonni Raashiyaa waraana addunyaa lammaffaa irratti madaa isaanii haguuguudhaaf deema fayyadamaa turan. Kun akka jiinii madaa san keessaa hin huurkine taasisa. Madaan sunis wayita fayyitu godaannisa xiqqoo qofa godhattee fayyiti. Deemii rukkina waan qabuuf jarmii fi baakteeriyaan madaa san irratti wal horuu hin danda'an. Namni tokko yoo baalli wahii alaarjikii itti ta'e deemii daraaraa baala sanirraa dalagame yoo nama saniif kenname namni sun alaarjikii sanirraa if deebisuu danda'a. Hubadhaa, waan saayinsiin dhihoo tana bira gahuu danda'e Qur'aanni deema keessa dawaatu namaaf jiraa jedhee ibse. And if a patient is suffering from the allergy of a particular plant, if honey is obtained from that plant and given to that patient, that patient starts developing resistance to it. Imagine what science has come to know today. Recently, Quran mentions that in the honey there is healing for humankind. In the field of embryology, there were a group of students. Amma waan gama miciree yookiin imbiriyooloojiitiin jiru laalla. Barattoonni muraasni Qur'aanaa fi hadiisa keessaa wantoota mata duree imbiriyooloojii irratti xiyyeeffatan walitti qabaa turan. San booda aayaa Qur'aanaa kan suuraa Nahl suuraa 16ffaa aayaa 43 irratti akkasumas suuraa Anbiyaa suuraa 21ffaa aayaa 47 irratti argamu faana dhahan. Sunis fas'aluu ahla dhikri in kuntum laa ta'lamuun. Yoo ifii kan beeyne taatan warra beeku gaafadhaa ja'a. Barattoonni kunniin Qur'aana keessaa dhimma miciree yookiin imbiriyooloojii irraa aayaan haasa'u galuufii dide. Kanaafuu barattoonni Arabaa kanneen aayaa Qur'aanaa dhimma imbiriyooloojii irraa dubbatu walitti eega guuraniin booda gara afaan Ingiliffaatti hiikanii nama Profeesar Kiit Muur jedhamu bira geessan. Kun bara 1970moota keessa waan mudate. Yeroo sanitti Profeesar Kiit Muur dhimma imbiriyooloojii irratti nama beekumsa jabaa qabu. Yuunivarsiitii Torontoo kan Kanaadaatti argamutti hoogganaa dipaartimentii anaatoomiiti. Namni kun hiikkaawwan aayatoota Qur'aanaa hunda eega gad fageenyaan laaleen booda aayaleen Qur'aanaa hedduun kan waa'ee imbiriyooloojii dubbatan kan saayinsiin yeroo kanatti bira gahuu danda'e hundaan waliifiin galaa jedhe. Garuu aayaa Qur'aanaa muraasa kan an sirriidha jechuun dandeenyeetu jira. Dogongoraas jechuun danda'u. Sababni isaa anuu waa'ee saniin beekuu jedhe. Aayaaleen lamaan inni mirkaneeffachuu dadhabe aayaalee Qur'aanaa kan jalqaba buufaman kan suuraa Calaq suuraa 96ffaa aaya 1ffaa fi 2ffaati. Iqra bismi rabbika alladhii khalaq khalaqal insaana min calaq. Maqaa rabbii keetii isa waa hunda uumeetiin qare. Rabbiin ilma namaa dhiiga ititaarraa uume. Imbiriyooloojii jechuun barnoota akkaataa guddina daa'imaa kan gadaameessa keessaa qoratu. Akkaataa guddina daa'imaa kan sadarkaa jalqabaati qorata. Namni Profeesar Kiit Muur jedhamu kun sadarkaan imbiriyooloojii jalqabaa yookiin sadarkaan ilma namaa kan jalqabaa dhiiga ititaa yookiin uumama leech fakkaatuu isaa hin beekuu jedhe. Kana booda garuu kutaa qorannoo isaa deemee maayikiraaskooppii humna guddaa qabu fayyadamee sadarkaa imbiriyoo tan jalqabaa laale. Sadarkaa imbiriyoo tanaas uumama leech yookiin ulaan ula jedhamuun wal bira qabee laale. Wal fakkeenya jara lamaanii agarraan haalaan ajaa'ibatti ta'e. Booda irratti dhimma imbiriyooloojiitiin wal qabatee gaafiilee Qur'aanaa fi hadiisa keessaa babbahan 80 tahan gaafatame. Gaafiilee kanneen waggaa 30 dura osoo na gaafattanii kana jechuun ammarra dhaabbannee waggaa 60 dura jechuudha. Gaafiilee kanneen keessaa walakkaa deebisuu hin danda'u. Sababni isaa saayinsiin waa'ee imbiriyoo qoratu waan dhiheenya kana beekamee jedhe. Namni kun odeeffannoo haaraa argatu hunda kitaaba isaa kan The Developing Human jedhu keessatti galmeessaa ture. Kitaabni The Developing Human jedhamu kitaaba barattoonni waa'ee fayyaa yookiin medisiin baratan kan waggaa jalqabaa heddumminaan itti fayyadaman. Anis wayitaan kolleejjii fayyaa Mombeetti baradhu fayyadamaatiin ture. Yoo qabxii ittiin dabran qofa argattanii gara sadarkaa itti aanutti cehuu barbaaddan kitaaba nama Indarbiir Singh jedhamuun barreeffame dubbistan. Yoo qabxii guddoo imbiriyoo argachuu barbaaddan ammoo kitaaba Profeesar Kiit Muur dubbisuu qabdan. Profeesar Kiit Muur odeeffannoo haaraa Qur'aanaa fi hadiisa keessaa argate kitaaba isaa kan maxxansa sadaffaa keessatti barreessee ture. Kitaabni kun kitaaba dhimma fayyaatiin wal qabatee nama dhuunfaa tokkoon barreeffame jedhamee badhaasa argatee jira. Booda kitaabni kun afaanota addunyaa hedduutti hiikame. Profeesar Kiit Muur odeeffannoon an Qur'aana keessaa argadhetuun waan nama dhuunfaarraa argamuu miti. Kan Qur'aana kana barreesse Rabbii ol aanaa ta'uu qaba. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ergamaa Rabbii sanii ta'uusaa waliif hin galaa jedhe. Yaada Profeesar Kiit Muur nama kiristaanaatu akkana jedhe. Quran says in Surah Tariq. Qur'aanni suuratu Xaariq suuraa 86ffaa aayaa 5 hanga 7 irratti ilmi namaa waan irraa uumame qalbiin haa laalu. Namni bishaan hoggaa bahu utaalurraa uumame. Bishaan lafee duydaa fi laphee jidduu bahurraa uumamee ja'a. Qur'aanni ilmi namaa bishaan lafee duydaa fi laphee jidduu bahurraa uumame hoggaa jedhu maal jechuusaati? Arra eega saayinsiin guddateen booda akka beekuu dandeenyetti qaamni saalaa ilma namaa keessa jiran cidhaanii fi oovaariin wayita daa'imni sadarkaa imbiriyoora jiru, wayita daa'imni gadaameessa haadhaa keessa jiru, qaamni saalaa kunniin bakka kaletti dhihaatturraa meeruu jalqaban. Qaamni saalaa kunniin wayita daa'imni sadarkaa imbiriyoora jirutti lafee duydaa fi lafee cinaachaa 11ffaa fi 12ffaa jidduutti argamurraa uumamuu jalqaban. Dhiira irratti qaamni saalaa cidhaan hoggaa ta'u, shamarran irratti ammoo qaamni saalaa oovaariidha. Qaamni saalaa kunniin sadarkaa imbiriyoo irratti kan shamarranii hanga lafee miilaa bira gahutti gad dheerata. Kan dhiiraa ammoo karaa qaama ingunaal kanaal jedhamuun hanga cidhaan bira gahutti gad dheerata. Eega ijoolleen dhalatanii guddataniin boodaas narviiwwan qaama saalaa kanneen lafee duydaa fi lafee cinaachaa 11ffaa fi 12ffaa jidduutti argama. Dhangala'aa fi wantoonni garaagaraatis jidduma lafee duydaa fi lafee cinaachaa 11ffaa fi 12ffaa irraa burqa. Backbone and the 11th and 12th rib. And the venous return and the lymphatic drainage goes to the same space, the space between the backbone and the 11th and 12th rib. The Quran mentions in no less than 11 different places. Qur'aanni bakka garagaraa 11tti ilmi namaa nutfaarraa uumamee je'ee nuuf hima. Suuraa Hajj suuraa 22ffaa aayaa 5 irratti, suuraa Mu'minuun suuraa 23ffaa aayaa 13 irratti ilmi namaa nutfaarraa uumame jechuunis bishaan dhangala'aarraa uumamee ja'a. Qur'aanni ilmi namaa bishaan dhangala'aarraa uumamee hoggaa jedhu maal jechuusaati? Qur'aanni suuraa Sajdaa suuraa 32ffaa aayaa 8 irratti eegasii ilma namaa bishaan laafaarraa uumne ja'a. Ilma namaa sulaalaarraa uumnee ja'a. Jechi afaan Arabaa sulaalaa jedhu bishaan laafaa ta'uun cinatti hiika biraa kan qaawa haalaan gaarii jedhu qaba. Kanaafuu Qur'aanni ilma namaa bishaan laafaarraa uumne jechuudhaan cinatti qaawa irra filatamaarraahis uumne je'een nuuf hime. Arraan tana saayinsiin akka nuuf himutti dhangala'aa dhiiraa miliyeenaan lakkaa'amu kan qaama dhiiraa keessaa bahu keessaa tokko qofaatu qaawa takkaan killitti makama. Miliyeena hedduu keessaa tokko qofa jechuudha. Qur'aanni isa kana sulaalaa je'ee ibsa. Qur'aanni suuraa Insaan suuraa 76ffaa aayaa 2ffaa irratti ilma namaa bishaan dhiiraa dhalaa walitti makamurraa uumnee ja'a. Har'a akka saayinsiin nutti himutti uumamuu ilma namaatiif bishaan dhiiraa fi dhalaatis ni barbaachisa. Bishaan dhiiraa fi dhalaa kanaan cinatti dhangala'oon biroo kan naannawa qaama saalaa biratti argamanis gahee mataa isaanii qaban. Besides the male and the female fluids, even the surrounding fluid takes part, prostatic fluids, etc. In the field of genetics, Gama jeenetiksiitiin saala ilmoo garaa keessaa kan murteessu dhangala'aa qaama dhiiraatii bahu. Qindiiwwan koromoozoomii jiran keessaa isa 23ffaarra jiruutu saala daa'imaa murteessa. Yoo XX ta'e dhalaa taati. Yoo XY ta'e ammoo dhiira ta'a. Kanaafuu dhangala'aa dhiiraatu saala daa'imaa murteessa. Dhangala'aa dhiiraa keessaa inni X jedhamu yoo qaama dhalaatti makame dhalaatu dhalata. Yoo Y ta'e ammoo dhiiraatu dhalata. Kun ammoo qajeelatti waan Quraana keessatti suuraa Najm suuraa 53ffaa aayaa 45 hanga 46tti ibsame. Ammallee Rabbiin isuma kan gosa ilma namaa dhiiraa dhalaa uume. Bishaan dhiirarraa bahee gadaameessa keessatti naqamurraa ja'a. Bishaan gadaameessa keessatti naqamu jechuun kan dhiiraati. Dhaamsi wal fakkaataan suuraa Qiyaamaa suuraa 75ffaa aayaa 37 hanga 39 irratti ilma namaa bishaan xiqqaa dhiira keessaa bahee gadaameessa haadhaa keessatti naqamerraa uumee ja'a. Mimmaniyyi yumnaa bishaan dhiira keessaa bahee gadaameessatti makamu. Itti aansee calaqa godhe. Calaqaa gara mudgaatti jijjiire. Itti aansee dhiira yookiin dhalaa godhe. Kanaafuu Qur'aanni saalli daa'imaa dhiira yookaan dhalaa ta'uu kan murteessu bishaan dhiiraatii jedhe. Biyya teenya guddoo Indiyaa keessatti akka warra Indiyaatiif gaarii fakkaatee mul'atetti Indiyaa keessa uummanni irra hedduun dhalaa argachuurra dhiira argatuu filatan. Dubartiin takka yoo dhalaa deesse soddaatiin isii yookiin haati ilmaa intala dhalaa deesse tana qeeqti. Maaliif dhalaa deessa jettee gaafatti. Akka Qur'aanaatti haati ilmaa takka nama qeequu barbaaddi taanaan dubartii osoo hin taane ilmuma sii qeequu qabdi. Sababni isaa daa'imni tokko dhalaa yookiin dhiira ta'uu kan danda'u dhangala'aa dhiirarraa bahe irratti hundaa'a. Dhugaan garuu wanni hundi harka Rabbii jira. Isaatu dhiira yookiin dhalaa godha. Garuu warri soddaa haati ilmaa afaan yoo loluu barbaadan ilma isaanii qeequu qaban. Bishaan isaatu saala daa'ima sanii murteessa. Intaloon wahumatti naqame deesse. Actually, it's in the hands of Allah subhanahu wa ta'ala. He is the one who makes it male or female. But if the mother-in-law has to blame anyone, she should blame the son. Because he is responsible for the sex of the child, male or female. The Quran says in Surah Az-Zumar, chapter 39. Qur'aanni suuraa Zumar suuraa 39ffaa aayaa 6ffaa irratti Rabbiin garaa haadha teessanii keessatti uumaa uumaa boodaan sadarkaa garagaraa keessa dabartanii dukkana sadi keessatti isin uumaa ja'a. Profeesar Keith Moore aayaan Qur'aanaa kun dukkana sadi je'ee kan ibse dukkana garaa, dukkana gadaameessaa fi dukkana obbaatiitii jedhe. Kanaafuu ilmi namaa uumaa uumaa boodaan dukkana sadi keessatti uumame. Qur'aanni sadarkaa imbiriyoon keessa dabru gad fageenyaan ibsee jira. Suuraa Mu'minuun suuraa 23ffaa aayaa 12 hanga 14 irratti dhugatti abbaa namaa gosa biyyee hundarraa uumne. Eegasii nutfaa yookiin bishaan namni irraa dhalaturraa uumne. Nutfaa san gadaameessa jabaa keessa keenya. Eegasii nutfaa san calaqaa yookiin dhiiga ititaa goone. Eegasii foon goone. Duba foon san lafee goone. Eegasii lafee san foon uwwisne. Eegasii uumaa biraa isa uumne. Warra waa sawwaru hundara Rabbiin caalaa ta'e ja'a. Aayaaleen Qur'aanaa sadan kunniin akkaataa guddina ilma namaa kan gadaameessa keessaa jalqabarraa kaasanii gad fageenyaan ibsan. Jalqabarratti nutfaarraa uumnee jedhe bishaan dhangala'aa laafaa jechuudha. Kana duratti irraa dubbannee jirra. San booda nutfaa gara calaqaa jijjiire. Nutfaan ulaan ula fakkaata jechuudha. Kanaas irraa dubbannee jirra. Jechi afaan Arabaa kana calaqaa jedhu hiikkaa sadi qaba. Inni tokko ulaan ula waan fakkaatu jechuudha. Kan lammadaa waan wahitti maxxanu jechuudha. Hiikkaan sadaffaa ammoo dhiiga itite jechuudha. Kanaafuu imbiriyoon sadarkaa calaqaarra jiru ulaan ula fakkaata. Uumama dhiiga qaama keessaa xuuxu fakkaata. Karaa obbaatiitiin haadarraa soorata isa barbaachisu fudhata. Yookiin uumama dhiiga xuuxu fakkaata. Kanaafuu imbiriyoon ulaan ula fakkaatuudhaan cinatti amalli isaatis kanuma ulaan ulaa fakkaata. Hiikkaan lammadaa kan wahitti maxxanu jechuudha. Akkuma nuti beeynu imbiriyoon jidaara gadaameessaa haadhaa irratti maxxana. Ji'oota 9 wayita gadaameessa keessa jiru sanitti gadaameessatti maxxanaadha. Hiikkaan sadaffaa calaqaa ammoo dhiiga itite jechuudha. Akka saayinsiin ammaan tana nutti himutti dhiigni sadarkaa jalqabaarra jiru san dhiiga qaama keessa yaa'uu miti. Dhiiga ititee dhaabbate. Alhamdulillah, hiikkaan sadeen jecha calaqaa waan saayinsiin ammayyaa qorannoon bira gahe waliin tokkuma. Aayaan san itti fufuudhaan qaraaran makiin keessa keenyee ja'a, bakka eeggamaa jechuudha. Akkuma nuti beeknu, daa'imni garaa keessatti gama alaatiin lafee duudaatii fi irree teessumaa yookiin hudduutiin marfamee eeggama. Keessatti ammoo garaadhaan gadaameessaa fi dhangala'aa obbaatiitiin tiifama. Kanaafuu saayinsiin daa'imni gadaameessa haadhaa keessatti eeggumsi jabaan isaaf godhamuusaa ragaa bahee jira. Aayaan itti fufuudhaan calaqaa gara mudgaatti yookiin foonitti jijjiirree ja'a. Foon san foon alaanfatame fakkaata. Profeesar Kiit Muur waan akka pilaastikaa fuudhee boca ulaan ulaa fakkeesse. Kun sadarkaa jalqabaa kan imbiriyooti. Itti aansuun ilkaansaa jidduu kaayee ciniine. Kunis foon ciniiname akka fakkaatuufi. Bocni ilkaanii pilaastika sanirratti hafe iddoo lafeen duudaa yookiin ispaayinaal koordiin irraa daraaru fakkaate. Aayaan itti fufuudhaan foon san lafeetti jijjiirre jedhe. Lafee san ammoo fooniin uwwifne. Eegasii uumama biraa isa uumnee jedhe. Qur'aanni wayita uumama biraa isa uumne jedhu maal nutti himaa jira? Hanga sadarkaa kana bira gahutti sadarkaaleen jiran mudgaa, cidaama, laxmi keessa dabree uumama biraa hanga tahutti sadarkaaleen guddinaa jiran kan uumama biraatiinis wal fakkaataadha. Qurxummiin, hilleensi, uumamni biraatis sadarkuma kanaa tana keessa dabran. Sadarkaa tanniin eega xumureen booda guddinni ilma namaa kallattii biraa qabata. Mataa, harka, miila nutti godha. Isa kanaan Qur'aanni uumama biraa isa uumnee jedhe. Rabbiin kan warra waa sawwaru hundarra caale. Qur'aanni sadarkaa guddina imbiriyoo gad fageenyaan ibse. Profeesar Kiit Muur akkana jedhe. Ibsi bocarratti hundaa'ee Qur'aana keessatti kenname. Calaqaa waan ulaan ula fakkaatu, mudgaa foon ciniiname kan fakkaatu, cidaamaa lafee, laxm foon jedhu kun qoqqoodamiinsa saayinsiin ammayyaa kanne caalaa ibsa gad fageenyaan kanna. Saayinsiin sadarkaa duraa, sadarkaa lammadaa, sadarkaa sadaffaa, sadarkaa afraffaa jechaa deema. Kan adda baasanii hubatuun nama dhiba. Ibsi Qur'aana keessaa ammoo kan gad fageenyaan ibsamee fi kan hubatuudhaafis namaaf laafuu jedhe. Jaarraa 16ffaa fi 17ffaa keessa saayintistoonni akka Haamu sanyiin dhiiraa boca ilma namaa qaba ja'anii yaaduu turan. Sanyii dhiiraa kan mataa fi qaama biraa qabu kanaatu eega gadaameessa keessa seeneen booda guddataa ja'an. Booda irratti guddinni hanqaaquu guddina sanyii dhiiraa akka caalu eega beekaniin booda saayintistiin akka deegaraaf ilmi namaa sanyii dhiiraa keessa osoo hin taane hanqaaquu dubartii keessa jira yaada jiru barsiisuu jalqaban. Booda irratti namni maawparaatis ja'amu yaada bii parental yookiin ammoo sanyiin lachuu uumama ilma namaatiif barbaachisoodha kan jedhu barsiise. Sanyiin lamaan eega walitti makamanii zaayigootii uumaniin booda akkuma Qur'aanni gad fageenyaan ibse sadarkaa garagaraa keessa dabruun ilma namaa ta'a. Rabbi Qur'aana keessatti suuraa Hajj suuraa 22ffaa aayaa 5 irratti nuti biyyarraa isin uumnee jirra. Eegasii nutfaa yookiin bishaanirraa, eegasii calaqaa yookiin dhiiga ititirraa, eegasii mudgaa yookiin foon ta'e. Foon suuraa qabuu fi hin sawwaraminirraa isin uumnee jedhe. Aayaan Qur'aanaa kun nama Dr. Maarshaal Joonson jedhamutti geeffame. Namni kun biyya Ameerikaa magaalaa Filaadelfiyaa Yuunivarsiitii Sah Toomaas Jefferson Inistituutii Daarlingitti hogganaa muummee anaatoomiiti. Akka saayinsiitti imbiriyoo sadarkaa tanarra jiru garaa keessaa baasnee osoo baqeessinee qoranne qaamni gariin uumamee gariin ammoo kan hin uumaminiitu jira. Kanaafuu Profeesar Joonson akkana jedhe, imbiriyoo sadarkaa tanarra jiru uumama guutuu jennee yoo ibsine dogongora ta'a. Sababni isaa qaamni gariin sadarkaa tanarratti hin uumaman. Gama biraatiin guutumaan guututti ilma namaatii miti yoo jennes dogongora. Sababni isaa qaamni gariin uumamee jira. Kanaafuu uumama sadarkaa tanarra jiru ibsuudhaaf wanni akka jecha Qur'aanaa kanaa gaariin hin jiru. Gariin kan suuraa qabu, gariin kan suuraa hin qabne. Akkana haa jennuunii jedhee dubbate. Akka afaan Arabaatti jechi kun waan adda bahee fi kan adda hin bahin ja'ameetis ni ibsama. Profeesar Joonson sadarkaa tanarratti seeliin gariin kan adda bahe, gariin ammoo kan adda hin bahintu jiraa jedhee ibse. Qur'aana keessatti suuraa Sajdaa suuraa 32ffaa aayaa 9 irratti Rabbiin gurraa fi ija isiniif uumee ja'a. Dabalataan suuraa Insaan suuraa 76ffaa aayaa 2ffaa irrattis ilma namaa kan akkaan waa dhagahee arku goonee ja'a. Qur'aanni jalqaba waa'ee gurraa eeganuu fi meen booda waa'ee ijaatti aanse. Arraan tana saayinsiin akka nutti himutti qaama ilma namaa keessaa miirri jalqaba irratti uumamu miira dhagahuuti. Guyyaa 22ffaa irratti gurri uumamuu jalqaba. Gaafa ji'a 5 guutu uumamni kun ni xumurama. Booda irratti ijji banamuu jalqabdi. Kun gaafa ji'a 7ti. Kanaafuu Qur'aanni waan amma saayinsiin jedhuun walitti gala. Dura gurraatu uumama. Itti aansuun miira waa dhagahuutu dhufa. Qorannoo dalagame tokkotu jira. Daa'ima haati isaa taayipiidhaan waa barreessitu tokkotu dhalate. Daa'ima kan akkuma dhalateen fuudhanii deeman. Haati daa'ima kanaa taayipiraayitaraan waa barreessiti. Daa'ima isiin deesse fuudhanii deemanii daa'imman biroo 9 wajjin kaayan. Daa'imman sagalan kunniin haadha taayipistiin ta'iniif dhalatan. San booda sagaleen typewriter teeppii irraa baname. Daa'ima dubartii taayipistii saniif dhalate malee kuuwwan jiran hundi ni rafan. Sababni isaa daa'imni dubartii taayipistii saniif dhalate wayita garaa keessa jiru sagalee taayipii dhagahaa ture. Daa'imni sun sagalee san duraanuu waan beekuuf hin sodaanne. Hadiisni hedduun kan dubartiin garaa qabdu Qur'aana qara'uu qabdi jedhutu jira. Arraan tana saayinsiin dhalaan garaa qabdu wanni isiin laaltu, wanni isiin dhaggeeffattuu fi wanni isiin caqastu daa'ima dhalaturratti dhiibbaa mataa isaa qabaa ja'a. Haasawa kiyya xumuruun duratti qabxii lamaan takka dabaluun fedha. Qur'aanni suuraa Qiyaamaa suuraa 75ffaa aayaa 3 hanga 4 irratti warri Rabbitti kafaran waan ja'an nuuf ibse. Eega duuneen booda, eega ilmi namaa du'ee awwaalamee lafeen gargar yaateen booda, guyyaa Qiyaamaa Rabbiin akkamitti qaama keenya walitti deebisa ja'anii gaafatan. Rabbiin deebisaa isaaniif kannee akka jedhe, isa warri Rabbitti kafare waan nuti deebinee isa kaafnee jiraachisuuf lafee isaa walitti hin qabne isaa dhugatti walitti qabna. Walitti qabuu wajjiin fiixee qubbeen isaa uumnee deebisuu ni dandeenya. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa guyyaa Qiyaamaa nama du'aa kaasuu miti, qaama isaa kaasuu miti, fiixee qubbeen isaatuu nin deebisa hoggaa jedhu maal nuuf ibsa. Namni Sah Faransis Goolt jedhamu bara 1880 keessa waa'ee ashaaraa quba harkachuu danda'e. Quba nama miliyeenaan lakkaa'amuu osoo walitti qabne kan tokkootu waliin fakkaatuu jedhe. Arraan tana namoonni hedduun keessattuu poolisiin FBI, CIA, CID namoota adda baasuudhaaf warra badii dalage, warra waa hate adda baasuuf ashaaraa qubaaf fayyadaman. Sirna ashaaraa qubaa kan namni bara 1880tti beekuu danda'e kana Rabbiin ol aane waggaa 1400 dura nuuf ibse. Lafee qofa osoo hin taane ashaaraa qubaatuu akka duraan jirtutti deebisee jaara. Fakkeenyi xumuraa kannuudhaan haasawa kiyya goolabuun barbaada. Fakkeenyiniin isiniif kannu kan Profeesar Tagatat Tajesan jedhamuuti. Profeesar Tagatat Tajesan biyya Taayilaand Yuunivarsiitii Chiang Maitti hogganaa muummee anaatoomiiti. Namni kun waa'ee miirota dhukkubbiin itti dhagahamu irratti yeroo isaa gad fageenyaan kannuun qorannoo gaggeesse. Amma dura nuti doktoroonni miirri dhukkubbii kan namatti dhagahamu seelii sammuu keessa jiru jennee yaadaa turre. Dhiheenya kana akka beekuu dandeenyetti ammoo sammuun cinatti gogaa yookiin coraa ilma namaa jalaas miirri dhukkubbii kan pain receptor jedhamu ni jira. Miirri dhukkubbii harkisan pain receptor osoo jiraachuu baatanii ilmi namaa dhukkubbiin ittiin dhagahamu. Kanaaf yoo namni ibiddaan gubatee gara doktoraa dhufe, doktorri waan qara qabu fuudhee bakka gubate san waraana. Yoo namni gubate sun dhukkubbiin itti dhagahame doktorri ni gammada. Gubbaa qofaan gubate jechuudha. Pain receptor yookiin miirri dhukkubbii jalaan jiru humaan taane jechuudha. Yoo namni sun dhukkubbiin itti dhagahamuu baate doktorri ni gadda. Sababni isaa miirri dhukkubbii du'e jechuudha. Gubaa gad fagaate jechuudha. Qur'aanni suuraan isaa suuraa 4ffaa aayaa 56 irratti isaan aayatoota keenyatti kafaran. Ibidda azaabaa isaan seensisuuf teenya. Azaaba keessatti hoggaa gogaa yookiin coraan isaanii gubatee bilchaate coraa biraa isaaniif jijjiirra. Akka laalaa azaabaa akkaan dhamdhamaniif ja'a. Qur'aanni wayita isaan aayatoota keenyatti kafaran. Ibidda azaabaa isaan seensisuuf teenya. Hoggaa gogaan isaanii gubatee bilchaatu gogaa biraa isaaniif jijjiirra. Akka laalaa azaabaa akkaan dhamdhamaniif ja'u maal nutti mul'isa? Wanni nutti mul'isu miirri dhukkubbiin akka namatti dhagahamu godhu gogaa jala jira jechuudha. Arraan tana doktorootaa fi saayintistoonni wanni miira dhukkubbii namatti dhageessisu gogaa jala akka jiru beekuu danda'an. Wayita aayaan Qur'aanaa kun Profeesar Tagatat Tajesanitti mul'ifamu. Kun waan ta'uu miti. Kitaabni waggaa 1400 dura barreeffame akkamitti waa'ee pain receptor miirota dhukkubbii harkisan himuu danda'a jedhe. Boodarratti eega hiikkaasaa mirkaneeffatee saayintistoota biroo wajjiin dubbateen booda waan Qur'aana keessatti arkeen hawwatamee koonfirensii fayyaa 8ffaa magaalaa Riyaad keessatti gaggeeffame irratti hirmaatee laa ilaaha illallah Muhammadur Rasuulullah Allah malee Rabbiin biraan jiru Muhammad ergamaa Rabbiitii je'ee Islaamummaa qeebale. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. In the conference itself he said, La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. There is no God but Allah and Prophet Muhammad, peace be upon him, the messenger of Allah. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alameen.